ijoolleen jechuudha ijoolleen baalee bar dhugaa ijoolleen baalee gawwaa miti bar ijoolleen baalee gawwaa miti gawwaa miti laa walla gawwaa miti laa gawwaa miti ijoollee baaleetiif ijoolleen arsii gawwaa miti abbo arsii sirii sikkiinidha iyyuu arsiin badduudha arsii baay'ee baaleen gawwaadha waan siin beekan bakka hubatan kuma dubbatti deemu way ati gudiinu goote kaamaal jechuudha hay bareedu amma baaleen dhufee namichi dhugaa hoo wadi kono ati gudiinu nadhagee naafeleeti tuutu kiyama akka taabatu alkaanu wajjin guba gudii taatee ooltee mucaan gandaa osoo salphattee barbareedu maalan qopheeffadeen faana sittime maal jettu maskooturra nu gaddaru dhugaa waaqa turoon naqee tolaalee haala jirurratti hanna maarkoo baltaa kun kan kofilan inni jibaal akka haala isaati atis maskooturraan of darbuuf osoo inni du'e atis maskooturraan of darbu jedhan faana duraan baanu maal jettiree kana si haa hidhatan jette yobsanii jedhe maalifi inde mucaan hin coofa way baara maalifi maarree dhuguma godhe gaa waan kana miskiin akkoo nama marara beeku bayne balaacho garuu jaalalitun ijoollee waan naman goon hin qabdu kolfuun kun ishee shaggaa miti maarree immoo jaalalli bee akkaataa haala qaba zim jettee akkamitti namni jaalallatti seena anillee bar gizee wayii jechuun mucaa tokkorraa jaalalli na qabe jaalalli kun mucaa tokkorraa na qabe nyaata nyaachuu dhiisee mucaa tokko amma maqaan nabuti mucaa tokko wayitti jaalalli kun irraa na qabee siin jaa waan hin taane hin qabu maraadhe siin jedha fayyaa dhabee nyaata nyaachuu dhiisee guyyaa sadii ara kan biqqoo tokko labsittani maayyuu namni biraan aadawwa marbaati bade ay bareeddu ko marbaatiin badde hordoftoota kiyya deebiseetiin dawalaaf argitanii bareeddu oduu baay'een irraa gochaa jira akka bilookii nan goone malee bilookii na gootan malee hordoftoota kiyya marbaatiin badde taaduma na bareeddu mistiran keessaa goora yuutuubii kiyya kanan beektu beektan hin beektu achirratti gadhiifadha ishee tokko tokkiin geessu tokko tokkii yoo hin geesse bilookiin ta'a ergixanyaan ammaayyuu yookiin bilookiin agootiin beekamu innaa mistiran keessaa goora mistiran keessaa goora innaa akkasan siin jaa hordoftoota kiyya anillee jechuudha seena kee yeroo bareedu dhugaa marbaati badee bar walla marbaati bade maal jettini maal haasa'irani jedhani qalbii kanan beeku iyyuu ijoolleen maal haasa'irti jedha maalan jedhaan maalan jedhaan bareedu asii firaankii goote akkasitti ati immoo soobita obboleetti mateettu ballecha qaba jedhiin soobita. Eewwaa akkasin godhan. Maal jette akka itti immoo
ati hin beekte silaatti immoo ana wajjin oduu haasa'uu fi hojii waan biraa haasa'aa jettaan. Maal jedhamu joona jibbitti. Sin jibbitu ishiin omaayyoo hin dubbattu miskiina bara. Si jammarsatu jammareeti kana muka nyaattaa. Animaayyoo bara akka kiyyatti silaa piraankii si godha jedhee tanan naa ta'uu didde. Natti barte. Maal piraankiin kun nafu maal Yoom deemus taate beekee jirtu. Qoosaatis ta'e garuu mootummaarraa siyyuun qaba innaan jettu mama ta'innaa isin jedhe beektaan beekamu waa waaqaa. Ilmoon Gaafa tokko himaa faana illee akkatti piraankiin agootee na guddee. ishiin ulfa siin jette ishiin illee ulfa siin jette. Ulfaan jenna bosha waan biraa piraankiin agoote. Mucaa biraazariiti bilbilee lakka isaa walitti mani quba wal qaban beektaa. Kaza ani natti himuuf sodaateessu beekta. Inni jaan hin beeku garuu meeshuma gaafa dhumee qoy deebisee si bilbila inni nutti ergaman godhe. Waayee. Namni bu'ee raawwatee isheen na dawwalte. Ishiin gaafa na dawwalte viidiyoo na dawwalte beekta. Lakka ishiin kofaltee koofla kee jabimmaan buusanii bu'an tokko jira miti. Eeywa. Ati immoo dhuguma kee boos. Dhugumas ittan qabe gaanis. Booda piraanki rabganaan jettu. Guduma akkinam haga irraa waliin dubbisnu dhugaa. Dhimma ishiituun qabu nan balleessa. Rabbi kana. Lakki bareeddu laa ati biloogii nama hin godhin abboo maal jechuudha? Faanas biraazarii ishee wajjin piraanki goone gaaf tokko. Waayee. Nanuti biraazariin ishiidha. Biraazari ishii taartetti immoo na taaruu dhiiste immoo gaafsa. Natti naarra garuu sattaarte. Ani nan kun nama piraankiin godhaggaan jeen afaan amma masii tokkanaa isa waanan jedhu sana wallara beektan. Amma maal jette duraan jette waanan jedhu sana hin beeku. Ayyutu amma taate malee bar duraan piraankiidhaan lafaa nama fuudhayyuu ani amma dhiiseen jira malee yuutu bara turee bara habiitte. Hayyi bara duriisa. Inna akkasi gaanamni baalee dhufu jettu yoo fedhe bishooftu kottu habiibti. Baalee kootu lakki baalee dhufta mucaan yoo of ajjeesu kan maal siidaa dhaabnaaf iyyuu hin ta'u wannoo jennee siidaa ilma dubartii jaalatee jaalalaaf jedhee of ajjeese jennee akka eenyuyyuu mucaa tokko eenyudhaayyuu maqaan isaa eenyuyyuu kan jaalalaan beekamisa. Galoo. Galoo. Fuudhee beeknam. Fuudhee. Galoo warra kuyyuu. Fuudhee. Maal beeknan feesbuuk irratti wal gadi bobbaaste akka qalabaatii takka hin godhan. Hin beeknu. Waan biyya Itoophiyaa maal wali beekta. Namni gizee ammaa kanaa godhi piraankillee hojjeta dhugaallee miti hundi dhugaa mitiidha. Inni dhuguma fuudhee askara duubaa kana dhufuudha tikkeettii sobaa jalaa ta'ee kooti irratti qabamee deebi'ee miti. Hin deebinaan jireenya madda fuudhee. Bareeda kaa fuudhellee taana das nama jedha. Gaafa tokko immoo intala takka jechuudha jaartii namaa jaalate jedhanii anillee nama jalaa hin baafadha akkana jedhee taasaalaa isuma taasaayyuu hin dhageeyyan mana namaa seeni namnis jaartii tiyya baafate anis jaartii namaatiin baafadha jedhe. Mucaan immoo sin ajjeese jedhaan mucaan sin ajjeese jedhaan. Gawaa dabar. Mucayyoo takkatu dawwala. Aara mucayyoo takka dawwala. Oduudhaaf walitti odeessina. Sanyii gadda waan godhu dogarte. Biroon bakka nama as keessa socho'an hin jiru jedhanii mana kiraa akkasitti namatti hojjechiisan minaan buda uummanni irra hin jiru mana kana kara biyyaa hin jedheen. Misiina barinni immoo. Dhugumaan godhee taasise wantichi immoo dhuguma itti fakkaata namatti hojii hojjetan biiroo fi jakkasatti keessaa lookina jibbisiisa hin jedheen. Kalisa waan ta'e beektan jedhe waan taatinyee Una la cosa che non mi ricordano. Tu mi na calle male di kale sama na boni na je. Nam ta ka to ko di anje. Na ba ta be nam na je shi ne. Nam bu ina je ti ya de bu ina je. O ta mo du ko afa na ta sa ko du ga wa ga jira. Miskina ba. Miskina. Pan shi man bu pan na du ri ina. Perché c'è un angolo con penna al pure che la funzione go te da va shashon go te da va
Maksudnya anak fan lah yo fan sama ini kabupaten ini. Mana kayak kita hana nih sebuah rute center badek mana kayak segala center badek. Ansil ki asa wende ma bar. Sih ada deh kan. Asil ki asa wende ma bar. Sih ada tuh nih memang mau siapa gitu. Ya sama apa? Miskina ni rabbi. Amma gaafa achiirfoorti bakka turbooti mataasee gaafa laayina raawwatee akkana ta'etti silaa daataa jechuun hojjetu waan ta'eef waan ta'utu kiyyaa morre jiran garaan nyaatee ture dhugaa waaqa jiraatu. Haqoo eda. Jennaan boca Haqoo eda ka. jennaan boceen akkas naan jessa yaadee baga sii deebite gaafa faan online irra baatee ana bochiisan tokko yaadu taara hin jennu ka. Ani shabagaa san godhumaan bu'e. Ani bo an gize san jiru baran gize san kataritti data da beta nan latti wannan fayyadama data fayyadama ba. Maati daatas qabaattooti naaf hojjechiis ta'ee gaara mana nama dhibbaatu wayii. Tab godhaan jedhaan. Akka ajaa'ibatti wal qabatan baay'ee. Subscribe godhaan jedhaan baran. Subscribe like share godhaan jedhaan. Subscribe jedhaan. Inti giraaba. Inni nan beekamu. Kinaatu namni baay'ina qabu waan ta'eef. Akka lubboonni nan beekamanidha. Sanyiin sabuutu irratti bilbila sammuu na qabaa sabuu jala michee. Sabuun tala okko ta'e qofa mana kee dhuftu amma kina ofuutti qabattee akkaawuntii guutiffattee mana bareedduu takka hin jirti. Ani beeku sabu ma jedhamtuun beeku. Ishee duraan wakkaatu mana kee dhuftu abdii faa beektaa abdii tokkichoo.